Ma'naan aayatoota kanaa akkan dura dursoo suuraan tun suuratu saffi je'amti. Isiin suuraa madiinaati. Aayaanni isiidhaa 14. Lakkooysi isiidhaa 61. Isiin eega suuraa taghaabunii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Sabbaha lillaahi maa fi samaawaati wa maa fi al-ard. Wanni sami'ii fi dachii hunda keessa jiru hundi malaayikaa tayuu, nama tayuu, jinnii tayuu, waan mayraa tayuu, waan hin magarre tayuu, Rabbii tokkicha isii uume waan isaan hin mallerraa waan isaan hin malle hundarraa qulqulleessiti arraba Rabbiin isi'ii uumen. وهو العزيز الحكيم Rabbiin kan waa takka isa hin injifanne kan waan dalagu mara akka xikmaa qabuun dalagu. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون Yaa warra Rabbii fi rasuula isaa ergamaa isaa dhugo'oomse maalif waan hin dalayne ni dalayna jettan maalif baallama guutu'uun teenye seentan maalif hoggaa odeessitan kijibdan maalif hoggaa amaanaa namarraa fuutan gantan kabura maqtan cinda Allaahi Rabbi biratti dallansuu akkaan guddata an taquuluu maa laa taf'aluun waan takka afaanin jettanii eegasii dalaguu dhabuun afaanin waan gaarii akkanaatii dalayna jettanii hoggaa waytiin dalaga'aa geesse dalaguu dhabuun waan gaari'itti nama gorsitanii ifii dalaguu dhabuun dilii guddoo waan hamtu'urraa nama dhoowwitanii ifii dalaguun akkaan Rabbi biratti jibbama. Wanni aayanni tun buutef garii orma islaamatiitu kan yoon xilaata arge hin dheeysu je'uu ture duula seennan dheeyse hoggaasan Rabbiin dalagaa tana mu'minarraa jibbe mu'minni waan dalagu'uu deemu cal'iseetuma dalagu'u maalif nan dalaga jechuun fafa namatti fiddi aybii namatti dhaqqabsiifti maalif yoo waan dabre nan dalaga jette sun kijiba taati yoo waan dhufaa taa'u nan dalaga jettee dalaguu baatte sun baallama diiguu je'ama tanaaf jecha waan dalagan cal'isaniituma dalagu. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله Rabbiin warra karaa isaa keessatti jihaada godhu jaalata. Saffan ka'annahum bunyaanun marsuus salfi itti dhaabbatanii akka dallaya jab'atti ma'naan kanaa Rabbiin warra hoggaa jihaadatti seene diina hin dheeysine nyaaba hin dheeysin kan akka dhaabatti dhaabbatee obsee lolu jaalata kan akkaan tooftaa lolaa kan xilaata duraan dhaabbatu beeku jaalata kan duraan nan lola je'ee hoggaa lola seene dheeysuu miti maalif jihaada keessatti du'uutu du'uu dhabu'urra mu'minaaf caalaa. Akkamitti dheeysa yoo tooftaa lolaatif taate malee. وإذ قال موسى لقومه waan nabi Muusan ummata isaatin je'e dubbadhu. يا قوم لم تؤذونني yaa ummata kiyya, waan na miidhu natti dalaydanii maa na miitan? Waanan an dhufeen shari'aa Rabbii qeebaluu diddanii afaanin na arrabsitanii. Wanni isaan je'uu turan, Muusan wanni qaama akka keenyatti if hin qulleessineef cidhaan guddata je'an. Duuba gaaf tokko isaa laga bu'ee huccuu dhaga'arra kaayatee dhiqatuutti jiru, dhagaan wayaa duraa fuudhee ce'ee, duuba nabi Muusan jala ce'ee, "Yaa dhagaa huccuu tiyya, yaa dhagaa huccuu tiyya, naa dhiisi," je'ee irraa buufate. Hoggaasan ummanni isaa akka inni cidhaan hin guddanne arganii saniin isa arrabsuu dhiisan. Haa tayuu waan inni odeessu keessatti isa kijibsiisuu itti fufan. Hoggaasan nabi Muusan akki je'een, "Maalif na kijibsiiftan? وقد تعلمون أني رسول الله إليكم." Odoo an nama Rabbirraa isinitti ergame tayuu beeytanuu, mucjizaa hedduu narraa argamteen. فلما زاغوا duuba ummanni Muusa'aa qajeeluu didee kara'arraa jallannaan, أزاغ الله قلوبهم Rabbiin qalbii isaanii iimaanarraa jallise. والله لا يهدي القوم الفاسقين. Rabbiin warra karaa haqarraa jallate hin qajeelchu. وإذ قال عيسى ابن مريم waan nabi Iisan ilmi Maryam ummata isaatin je'e dubbadhu. Wanni inni je'een, يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم. Yaa ilmaan Yacquub, an nama Rabbirraa isinitti ergame. مصدقا لما بين يدي من التوراة. Anaa Tawraat na dura buufame dhugoomsu itti amanu jechu. ومبشرا برسول يأتي من بعدي. Anaa ergamaa Rabbii kan na booda dhufu, اسمه أحمد kan maqaan isaa Ahmad je'amuun isin gammachiisun isinitti dhufe. Nan kijibsiisina'a, na dhugoomsaa. Wanni Iisan gosa tiyya banii Israa'iilin hin je'iniif isaatu abaabuu ittiin lakkaawwanne'eefi. فلما جاءهم بالبينات duuba hoggaa nabi Iisan mucjizaa mul'attuu akka inni ergamaa Rabbii ta'e addeessitu, tan akka nama du'ee qabrii ture jiraachisu'uu, tan akka nama ija malee dhalateef ija banu'uu, iznii Rabbiitin waan kana fakkaatun itti dhufu, قالوا هذا سحر مبين. Ummanni Iisa'a kun sihri, falfala je'anii dhugoomsuu didan. Takkaa kuffaarri Makkaa waan mucjizaa ta'e tan nabi Muhammad ittiin dhufe qeebaluu didanii, dhugoomsuu didanii, wanni inni dhufeen falfala je'an. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب. Eenyu namni nama Khijiba Rabbirra khaayirra dilii dalage. Wahuwa yudcaa ila alislaam, isaa islaamatti yaamamu kan bakka silaa qeebalu kun falfala je'ee khijibsiisu. Wallaahu laa yahdi alqawma alzaalimiin, Rabbiin warra cubbuu dalagu waan gaari itti hin qajeelchu. Yuriiduuna liyuxfi'uu nuura Allaahi biafwaahihim, ormi kuffaaraa sun nuura yookaa ifaa Rabbii nabi Muhammad yookaa qur'aana yookaa diinaa islaamaa afaan isaanitiin dhaamsuu fedhan, inni falfala, walalo, raag jechu'uun. Wallaahu mutimmu nuurihi, Rabbiin kan diin isaa diin al-islaam mul'isu, kan biyya hunda waliin gayu, walaw kariha alkaafiruun, odoo diin islaam faca'uu kuffaarri jibbelle'e. Mee atuu laali, kuffaarri Makkaa diinaa islaamaa jibbuu turan, akka hin facaaneef waa hedduu dalaguu turan. Duuba jibbansi isaanii waa takka faca'uu hin dhoowwine. Kuffaarri biraatis hangamuu islaama haa jibbuu dura dhaabbatuu hin dandayu, Rabbiitu oofaa. Huwa alladhii arsala rasuulahu bilhudaa, Rabbiin isa kan ergamaa isaa Muhammad qur'aanan erge, wa diinil haqq, kan diinaa dhuga'aatin erge, liyudhhirahu ala addiini kullihi, akka diinaa islaamaa diinaa hundaa ol godhuuf jecha, diinaa yahuudi'iiti fi kan kiristaanatii fi ammallee diinaa biraa hundarra daliila fi ragaa haqaatin ol aansuf jecha, walaw kariha almushrikuun, odoo warri Rabbitti waa qindeessu jibbelle'ee, warri muka akka taabotaa gabbaru jaalatullee baatee. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu, yaa warra Rabbii fi ergamaa isaa dhugo oomse, hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim, naggada yookaa daldala azaaba isin laalessurraa nagaya isin baasutti isin qajeelchuu? Tu'minuuna billaahi wa rasuulihi, nagganni sun Rabbii fi ergamaa isaa dhugo oomsu irratti jabaatuu keessani, watujaahiduuna fi sabiilillaah, diin Rabbii tiysu'uuf takkaa jabeessu'uuf jihaada godhuu keessani, qabsoo haqaa godhuu keessani, bi'amwaalikum wa anfusikum, horii keessanii fi lubbuu teessaniin. Dhaalikum khayrun lakum, iimaana fi jihaada santu waa hundarra isinii caala, in kuntum ta'lamuun, yoo waan isiniif irra caalu beeytan isa kanatti jabaadhaa, qabsoo haqatti jabaadhaa. Yaghfir lakum dhunuubakum, Rabbiin dilii teessan hunda isiniif araarama. ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار، jannata manaa fi masnoo isaa jala lagootin olii gayyaatu isin seensisa. ومساكن طيبة في جنات عدن، manootii gaggaarii jannata teessumaa keessaa isinii kenna. ذلك الفوز العظيم، milkiin guddoon sanii beekaa. وأخرى تحبونها، ammas badhaasa biraa kan isin amma Jaalattan isinii kenna takkaa isin badhaasa. Nasrun min Allaahi wa fathun qariib. Sun Rabbiin diina keessanirra isin aansee dhiyo'otti biyya isaanii hedduu banu'uu qabatu'uu. Zamana nabii Makka isaanii banu qabatu. Kan duraan harka kuffaaraa jirtu. Isaan booda nabi Muhammad booda Faarisii fi Ruum isaanii banu moosisu. Isaan boodammoo biyyuma islaamni barbaadu hunda isaanii banu. Wabashshir ilmu'miniin, warra Rabbitti amane jannataa fi mooyanna'aan gammachiisi. Gargaarsa Rabbiitin gammachiisi. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu kuunuu ansaara Allah. Yaa warra Rabbitti amane, cifraa diinaa Rabbii tayaa, diinaa isaa ol qabaa, jabeessaa. كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. Akka nabi Iisan ummata isaa hawaariyootan eenyu namni na wajji dhaabbatee naa tumsee diin irratti na gargaaru jennaan, قال الحواريون نحن أنصار الله. Hawaariyyoonni warri duraan itti amane adaadin nuutu si wajji dhaabbatee diinaa Rabbi irratti si gargaara je'an. Duuba akka asaabonni nabi Iisa'aa diinaa Rabbii gargaaretti isin diinaa Rabbii gargaaraa. Akka ummanni Iisa'aa diinaa isaa gargaaru'uu qophaayetti isinis qophaayaa. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة. Duuba ilmaan Israa'iil irraa tuutti takka nabi Iisaatti amanteeti, tuutti takka tuutti tuun itti kafarte, inni ilma Rabbiiti jettee. Jarri lamaan wallolee. فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم. Duuba warra nabi Iisan gabricha Rabbii, ergamaa isaati, ergamaa Rabbii je'ee diinaa haqaa kan nabi Iisan dhufeen qabate, xilaata isaanii kan nabi Iisan ilma Rabbiiti takka Rabbi je'ee kafarerratti gargaarree. فأصبحوا ظاهرين. Warri amane warra kafare san injifate, keessattuu karaa daliilaa takkaa hujja'aatiin, keessattuu eega nabi Muhammad ergamee Qur'aanni haala nabi Iisa'aati fi haadha isaa akkaan ibsee, warri amane tumsa ragaa haqaa jabaa argate. Isaanirraa tokko mootii Habasha'aa Ahmad Najjaashi'i. Darsiin 372 hangan.